Cena Romeo. Lafa wanti keessaan seenaati. Odeeffannoo jiru olii qoonna. Bilbila natti hin bilbilaati. Asumaan wal haasofna. Maalkan keessaa sa'aatii 9 ta'aa jira. Kam jirtu hundi keessana. Kam jirtani? Namoonni baay'een akka dhagaa waan hin barbaadee fi hundi keessana seenaati. Waliif sheer godhaatti namoonni haa dhagaan isaaniitti seenaa. Kana booda gosaa walitti qoosni hin jiru. Rakkoon hin jiru. Akkuma jalqaba jennee akkuma haasa'aa turre yeroo nagahaas yeroo rakkoos walumaan jirra. Wareegama barbaachisu ni kafallachaa. Maal jechuudha? Maaltu ta'aa jira? Maaltu deemaa jira? Ammaaf Jawaar nagaa jira. Warri marses hin jiru. Kanaaf waan jiru garuu wal qabsiisuun warra mootummaattis muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmedittis dhaamsa hin qabu hin qaba jechaadha. Namni xiqqaadha. Abaayyatu finfinnees meeqaa jira. Bilbilli hin barbaachisu akkasumaan warri onlaayinii jirtan akka laaltanii fi sin hundinuu jechaadha. Maaliif karaa adda addaatiin natti bilbilamaa jira waan ta'eef ani quba hin qabu ture. Riibuma kumarrafaa ture. Namootatu iddoo garaagaraatiin natti bilbilanii. Sana boodaan qulqulleeffadhe jechaadha. Waan keessa jiran riibaa hin ka'aa jira akkuma argitan. Qoosaa miti kuni jalqabuu dandeenya. Kun qoosaa miti dhimma siyaasaas miti atteenshiniin akka kennamuufis miti. Kun dhimma jiraachuu biyya kanaa fi diigamuu biyya kanaa ta'ee yaada jechaadha. Humna Jawaar. Jaalala Jawaar. Jawaar maal jechuu akka ta'e wallaaluurraa kan ka'e jedhee yaadachaa. Kanaaf maaltu ta'uu fi maal jechuudha sa'aatii kanatti bilbilanii seekuritoonni ba'a jechuun seekuritii bira darbanii maallaqa ittiin jiraatan bira darbanii kuni qaamaa fi dhiigaa fi foon walii ta'anii jiran jechaa. Eenyuu adda baasuu kan hin dandeenye maallaqaan bitamuu kan hin dandeenye walitti dhufeenya akkasii sana qaban jechaa. Yeroo kanatti immoo waanuma fe'anoo ta'ee namni lubbuusaa kennuuf Jawaariif lubbuusaa kennuuf. Addunyaa kana waan qabu kennuuf namni duubatti deebi'u hin jiru. Kana wallaalu irraa ka'uutiin wanti kun ta'aa jechaadha. Jawaar du'e nama tokko. Jawaar baay'ee qabna jechaadha. Garuu maaltu ta'aadha? Maaltu ta'a sana booda? Maaltu uumamuu danda'a? Maaltu ta'a kan jedhu suni itti yaadamuu dhiisu irraa kan itti yaadamuu dhiisu ta'e malee Jawaar sodaachisuun fudhachuun isaa bar Oromoo miliyoona 60 oltuu seekuritii isaati jechaadha. Inni seekuritiin namni 3-4 mootummaa ramadee fudhachuuf otoo hin taane seekuritiin isaa uummata Oromooti akkuma jedhe. An abdatus uummata Oromooti. Kan asin isa geessu uummata Oromoo fi waaqa Oromooti. Waaqa Oromoo gurraachaati jechaadha. Maal kana du'uun nama tokko yookiin dhabamsiisuu yookiin isaarratti balaa uumsisuuf yaaduu karoorfachuu akka xiiqiitti akka hammeenyaatti wallaaluun biyya kana diiguuf yaadu jechaadha salphumatti. Kana dura sirra deddeebinee jennee jirra nagaan jiraachuuf hanga danda'ameen Dr. Abiyyi birattis ogummaa qabnuunis dandeettii qabnuunis bira dhaabbachaa turre laalaati turre eegaati turre guyyaa kaleessaa garuu ifaa ifatti kan jedhame sun ifaa fi ifa galeessa jechaadha isaaf akka ta'e. Kun immoo kan mirkaneessu maal amma wanta ta'aa jiru kana halkan kanaan seekuritii koottaa bahaa jechuun otoo isatti himin sanuu akkas jedhanii ilaalu meeshaa keessan fudhadhaati isatti toon himin bahaa jedhanii maa jechuudha seekuritii fudhachuu jechuun seekuritii jechuun nama isaa eegu jechuudha miti nama isa eegu fudhatan jechuun maal tarkaanfiin itti aanu maal ta'uu danda'a kana namni hin barannes namni hin beekus namni hin beeknes kan hubatti danda'uudha jechaadha. Kanaaf maaltu ta'aa jira? Maal yaadaa jirtan biyya kanaafi? Uummata kanaaf maal yaadaa jirtanii Jawaar irratti tarkaanfii akkasii godhachuun? Namni rafaan jiru biyya alaatiis biyya keessaas wal beekuu dhabuutu kana geessisa jedhee yaadaa jira jechaadha.
qaleessa irraa kaasee karaa garaagaraatiin haasa'aa turre. Barbaachisaa taanaan amma tana bakka jirutti mootummaadha waan taatanii bakka jirru beektu, bakka gallu beektu, bilbila keenya beektu kana waan ta'eef wanta waan feetan gochuu dandeessan sinii galee. Kanaaf sodaa lubbuutiif miti. Lubbuun bookeenis nama ajjeesti miti. Kanaaf kaayyoo itti amanteef waan jaalattuuf waan itti amantuuf duun immoo kabaja jechaadha. Kanaaf namni duubatti hin deebi'u hin jiru. Kanatti bilbilaa jirtu kana booda diinummaatiin walitti ba'uuf walitti jijjiiramne jechaadha kana booda. Dhimma jiraachuu fi dhabamuun rakkoon hin jiru. Lubbuun homaa miti jechaadha. Garuu hagana ga'uun hin barbaachisa turee. Uummata kanaaf hin yaaddanii maal gochaa jirtanii? Abdii sanatti hin bilbilin ana laala kanaan hin dandeessu. Ani laayifis ba'u hin jaalladhu beektanii miti. Hin jaalladhu. Halkan inni kan nu qaarsu kana. Ana kan na dhibaa jiru kan na rinqaa jiru jechaadha. Maaluma ta'uuf maal gochuuf jechaadha. Akkas gochuun seekuritiidhaan isatti toon min bilbilee jira laalle seekuritoota walitti akka faamilii waliin jiraanna waan ta'eef maatiitti waliin akka beekamuu fi akka odeeffamu sanitti waliin jiraanna. Akka maatiitti waliin jiraanna mana keenya jiraadha ijoollee keenya jiraanna garuu bilbilee qulqulleessee jira kara maraanuu jechaadha. Kanaaf qoosaan akkanaa kunii taphni akkanaa kunii maal jechuudhaadha. Walii obsinee jirra. Akka nama beekuttis, akka nama hin beeknettis, akka nama siyaasa beekuttis, akka nama siyaasa hin beeknettis waliin haasa'aa turre, waliin jiraachaa turre, hojiiwwan garaagaraa keessatti hojjechaa turre, gama adda addaatiin isin deeggaraa turre, mootummaa kana deeggaraa turre. Galanni Jawaar kanaa dhagaasin keessa. Galanni Jawaar otoo inni hin beekin seekuritii isaa fudhachuudha. Kuni soba miti. Kuni siyaasatti jijjiiruufi miti. Amma booda boromoo hin sobaa akkasidha jechuuf taatan. Soba miti. Warra sobanii miti. Ijoolleen baay'ee amanamoo fi baay'ee lubbuu isaanii otoo kan biraa qabaatanii dabarsanii nama kennuufii danda'an malee akkaataa isin jettan kanaan akkaataa isin amma haasoftan kanaan bahanii nama kana nama isa rakkoof saaxiluuf danda'anii miti. Kana wallaaluu keessattu kana borcisiisa uummata nagaan jiraachaa jiru kana uummata. Of dhagahee hunda dhagahee tasgabbaa'ee isin abdiidhaan hawwiidhaan isin obsaa jiru kana ofitti kakaasanii ibidda biyya kanatti ibidda qabsiisaa jirtan jechaadha. Kun salphumatti jechaadha. Maal isin godhe Jawaar? Otoo Jawaar jiraachuu baate biyya kana keessatti maaltu uumamuu danda'a? Jawaarii fi uummataa fi isin eenyutu walitti fide? Maal taatanii jiran hin beekna bara biyya keessa turre waan hunda keessa turre bara hin beekna. Ammallee gadi deebine bara san nu wayya bara jaraa san nu wayya bakka filanne bakka hin barbaannu bakka mee waanuma feeta fidaayyuu kana booda. Maal kan ijaala maal ol kabajuun isaan inni diina keessa ni miti bara haga namara irratti duunuun haga namara jechuun inni diina keessa ni miti Jawaar diina keessa ni miti. Nama akkas jettanii nama akkanatti sodaachistanii nama paarlaamaatti isin bara foon tokko nama tokko as paarlaamaatti baatanii iyyuu abbaa fe'ifu haa ta'u televizyiinii kan biraafu haa ta'u miidiyaa kan biraafu haa ta'u isaafuu hin ta'ini keessaa wal gorsu walitti himuun hin barbaachisu ture hidhii walitti ciniinnachuun wal gaarreffachuun ture jira bara quba qabna hin beekna bara. Garuu uummata kanatti immoo hin himamu uummanni kuni haa jiraatu jedhameeti uummata kanaaf yaaddameeti malee waan ta'aa tures hin beekna bara. Maaltu galanni isaa kana? Galanni Jawaar kana? Anana ajaa'ibaa jira dhugaa. Anana ajaa'ibaa waan diraamaa wayii, waan tapha wayii, tapha ijoollee wayii, waan wal wallaalu humna wayii, walii wallaaluutu kana isin gochisiisaa jira bara. Isin bira dhaabbachaa turre. Isin deeggaraa turre bara. Yoo xiqqaate nama nu ajajamu baay'ee qabna. Nama nu hordofu baay'ee qabna. Akkuma kanaan dura isin kaases. Fakkeessinees akkeessineet miti baran as geenye. Jiraanneeti argineeti waan hundaa beekna. Akka tokko tokko odeessu sanitti miti. Waan hunda beekna. Kanaaf uummata kana tasgabbeessuun waan gochaa jirtan kanarraa of qusachuu baattan taanaan ammallee biyya kanatu diigamaa jechaadha. Du'aatiin nama lamaa sadii rakkoo miti. Garuu hanga wal jaalannu, hanga wal kabajnu, wal salphisaa jirraa, isaa waliin jaalatanii, ammaa wal diiganii, aangoorran turanii kan jedhu sana mirkaneeffachaa jirtu ifatte jechaadha. Harka walirra qabaa turre, har'a boruun walii obsaa turre, hin jijjiiramaan walii yaadaa turre. Baay'ee
garuu galan jawaarri halkanii seguriti irraa fudhatanii sana booda tarkaanfii fudhachuuf doorsisuuf baay'ee nama ajaa'ibdu barisin baay'ee nama ajaa'ibdu kabaja biyya kanaaf yaaduu dhabuu kabaja of jalatti tiksuu dhabuudha kun isin gale. Uummanni baay'ee weeraraa jira. Uummanni biyya keessaa biyya alaa baay'ee cinqamaa jira. Kana barbaaddu? Bormoo lollii haa ka'u, hiriirri haa ba'u, hunduu biyya haa diigamu, haa gubatu, haa barbadaa'u. Kana barbaaddu? Kana barbaaddu? Akka mootummaatti maaliif akka jedhame? Otoo hin bulin, otoo hin turin, uummataafi fagoodhaa. Yookiin balaan dhufaa jiru. Balaan dhufaa jiru. Isinis balleessee biyyas balleessee addunyaa irratti kolfa caalunnu taasisuuf deema. Akkuma nama salphaa tokko akkuma nama salphaa akkuma barbaadanitti randa jiksitanii randa dhoksitanii akka barbaadan gootan sana isinitti fakkaate miti Jawaar. Humna Jawaar, beekumsa Jawaar, dandeettii Jawaar. Jawaar maal akka ta'e wallaalurraa kan ka'e barkuun. Ilaalcha akkamiis ni qaba? Maal isin jechaa ture? Harka galgaluma televizyiinii sana ilaalle isin. Jaraa bashaa, jaraa barra. Warra nurratti sirbaa jiruun kana barra. Kan isin gadi qabaa jiru, kan isiniif kan jiraachaa jirtaniif bar sababa isaatiin. Inni bar bakka fe'e jiraachuu danda'a. Garuummoo akka hin deemne isinitti mee jira bar. Yeroo toltetti as jiraachaa, yeroo baddetti immoo kan nugatee deemu miti. Walumaan duuna. Yoo jiraannis sanuma jechaadha. Kanaafi uummanni amma iddoo garaagaraatti buqqa'ee dhufaa jira gaa. Itti dhugaasuuf taatu moo? Karaa cufuuf taatu moo? Maal gootu gaa? Seekuriitii keessan yoo fudhattan, seekuriitiin keessan iyyuu miti. Seekuriitii miiloona meeqatu jiraa bara? Leenjii addunyaa kanaa meeqa kan danda'an? Garuu ijoolleen sunis waan akka isin ajajjanitti. Akka isin barbaadan sanitti warra deemanii miti. Maaliif Oromoo dhagaa? Maaliif wal taajjabna? Maaliif wal fakkeessina? Maaliif akkas goona? Maal gochaa jirra? Maal ta'aa jira? Hojiin biraa hin jiru? Biyyi kun wanti inni xiyyeeffannaa argachuu qabu hin jiru? Kanaan immoo kanaan wal borcuu qabna? Kanaan immoo lubbuun namaa darbuu qaba? Nuun galle hin bara. Nuun galle. Kanaaf wanti jiru Jawaar nagaa jira ammatti garuu egaa waan ta'uu danda'u ganamuma laalla. Uummanni iddoo garaagaraatti deemaati jira. Mana isaa dhaqaati jira. Naannoo sana dhaqaati jira. Gaaf sanoo maal gootu gaashi karaan cufame immoo. Kolfa caalu. Harka nuun dhoofsistanii diina keenya warra koshii keenyaaf koshii keenya eegu. Warra gadda keenya eegu. Kolfa keenyaa miti. Warra maal ta'een warra ammaa wal fixu, ammaa wal balleessu, ammaa waliin tursiisan, yeroo waliin kenna warra nuun jedhani karaa bantanii jechaadha gabaadhaan. Walumaan laalla, walumaan itti jirra. Maa rakkoon hin jiru. Isin galee? Jalqabuma gaafa barreeffama tokko gadhiistanii akka dubbii barbaadan beeknee jirra bara. Akka waan seekuriitiin baaseetti haasaa inni dubartii wajjin hin taasise qaaneessuuf, saalfachiisuuf sana booda dubbii itti xasuuf sana booda immoo ifa ba'ee paarlaamaatti miti seeraa haasa'ee jechaadha. Akka dhuunfaatti Abiyyiif kabajan qaba ture. An akka dhuunfaatti bakka hin deemetti waa'ee isaa yoo haasaan nan lolatu. Isaa nuu dabalatee, Jawaar nuu dabalatee dhiisimee meeqoo akkana yaadee ta'amee qoymee jechaa hin ture. Garuu kun diinummaa ifatti bahanii wal balleessu, biyya ijaarrachaa asiin diigu. Nageenyi biyya alaa daangaatti dhufe, nageenyi ollaatti dhufe kun biyya keessatti dhufuu hin danda'u. Jawaariin inni taa'ee waliin haasa'uu hin danda'an turanii, rakkoo jiru waliin mareechuu hin danda'an turanii, fagoo biraa jira. Suudaan irraa fagaata, Eertiraa irraa fagaata Jawaar. Biyya irratti jabaata inni Oromoo ta'ee jaralachuu Oromoodha miti. Diina araarfachuutu caala moo fira ofitti siqsanii lakkii kana hin yaade jedhanii amansiisuutu caala. Maaluma gochaa jirtanii? Maal inni amma naa galaa jira baran? Jawaar Eertiraa irratti jabaate walitti bu'iinsa lola Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jiru sana caalaa rakkoo sana qabu Jawaar.
jawaar abiyyiirraa rakkoo kana biyya caalu qaba ture. Waliin marii hin danda'u maal tuffii maal wal tuffachuu tuffii maal fidi omaas hin gargaarre jijjiirama kana bira dhaabbatee hin tumsine omaas hin goone kanaaf sagurii irraa fudhattu waanuma maal maaluma isinitti balleessani mee haasaa kan mee jedha maaluma isinitti balleessani ani bar baay'ee na dhibaa bara. Naan galu ture duraan. Naan galu ture. Wanni hundi siyaasa natti fakkaatu. Garuu amma naa galaa jiru. Jiraacha. Akka daa'ima dhiqaaqaa taphatanii bakka bafatti kootu bakka fiidhu meeshaa keessatti bakka adeemu akka waliin jedhani. Wallollee waan ta'eef bakka fiidhu wanna kiyya waan gadi bu'aa waan wallollee namni kiyya deebisi waan akkasii fakkaatu. Kiyya bulchaa jirtiinti ajaja keessan caalaa ajaja keessan malee sekuritiitiin kottaa ba'aa jedhu baasu ta'aa jira. Wanta Jawaar irratti ta'uuf deemu hundaaf itti gaafatummaa mootummaa akka ta'e jala martanii beekuu qabdi. Isaaf yeroo ammaa kanatti eegumsa addaa barbaachisa malee seekuritii afurii fi sadii itti ramadanii sana fudhachuu ni. Uummata Oromootti ramadaaf immoo seekuritii. Isaanis immoo wareegamuuf isaanis immoo waan inni ta'e waliin ta'uuf kutatan malee gaafa toleef jiraatanii gaafa tolleef immoo isaarraa deemuuf miti namoota akkasii miti. Hirriba nu dhoowwatan biyya jeeqan. Nama weerartan halkan kanaan. Daa'ima ijoollee umriin isaanii gadi xiqqoo waliin taphachaa jiran gaafa wal lolan meeshaa walii kennan inni fiti fidi amma deebise jedhanii walitti lolan. Dubartoota araakkii lama goosan. Ammaaf Jawaar nagaa jira. Dhumaan taanee dhumaan ta'u. Kana wallaalees nuti gaafa biyya dhufu uummanni meeqatootti iyyuu dhufinii yeroo kanatti ati dhufuun qabdu gaafa jedhaniin yoon du'es yoon jiraadhes biyya kootitti waan isin taatanan si wajjiniin ta'a jedhee dhufe malee akkasii jettan san gaafa tole jiraate gaafa hin tolle immoo nu dhiisee deemu nama akkasii miti. Kaayyoo akkasii qabu. Maal dhabeeti? Maal rakkateeti? Kanaaf gabaabumatti wanti ani jechuu barbaade waan hundayyuu dhageenyee jirra. Wanti ta'aa jirus dhugaadha. Sodaachisoo garaagaraa karaa adda addaatiin ta'aa jiru kun baay'ee sin xiqqeessee jira. Baay'ee sin tuffachiisee jira. Uummata immoo ofitti kakaasanii biyya nadhiin ijaarra jettanii halkanii guyyaa akka dhuunfaattis akka sabaattis wal haa dandeenye jennee wal gorfachaa keessa keessaan walitti himaa asiin geenye kana burkuteessanii diiguuf taata waan ta'eef gabaadha. Abbaa keessaa ani jira miti. Duras waan naan jechaa tursan hin beektanii gama garaagaraatiin jira nuundi jira uummanni jira akka jirutti jechaa kanaaf sin abdanneeti miti kan jiraachaa turre asis kan geenye of dandeenye jiraanna homaa rakkoon hin jiru waan oromoon ta'e waliin taana waan inni ta'e waliin taana ganamas walitti deebina ammaaf nagaan nu bula maaltu riba maaltu jira malee. Hirribnis hin jiru namni biyya keessa biyya alaa baay'ee cinqamaatu jira. Hanga ammaatti warri makkalaataan isa weeraanis hin jiru dhugaa dubbachuuf garuu sodaachisoon garaagaraa seekuriitii irraa fudhachuuf deemu jechuun otoo isaatti nimin wottaa ba'aa jedhamuun tarkaanfiin itti aanu maal fudhatamuuf akka ta'e ifaadha jechaadha. Kanaaf yoo sin baase jabaadha. Nuti jabaanna. Kanaaf maal jettanii warri naa barreessan dubbisnee gara boodaatti dubbisnee barreeffamaa isiniif hin erga waanuma jiru kana isiniif kaasu fi galatooma baay'ee addaayinaa warri naa ilaalaa jirtan keessa keessaanis walitti hima wanta jiru yaada jiru immoo walii dabarsaa waan ta'u hordofaa deemna kanaaf duunus jiraannus walumaan jecha akkuma jalqaba jenna
wanti addunyaa kanarratti jiraachuuf nu soda yookiin garaa nu raasu hin jiru. Akkuma Oromoon ta'e taatas jenna waan addaa arganne hin qabne. Wanna mootummaa kanarraa fayyadamnee isa bira dhaabbachaa turres hin jiru akka ayyallaallattoota tokko tokkotti jechaadha. Akka fakkeessitoota akkeessitoota tokko tokkotti hattoota. Yoo waa tokko argatan harkadhaan yoo waa dhaban immoo irraa gara garanii miti nuti. Jalqabarraallee kaasee akkasumas ammas waliin jirraa jechaadha. Wanti ittiin nu qawxeessitan, wanti ittiin nu sodaachisan hin jiru. Lubbuu teenya takka nuuf rakkoo we are ready don't worry. Okay. Any major waan feetan fida addunyaa kanarratti gaafa harka dhaa qofa miti gaafa boolla liqaas walumaan jira waliin lindhaa jechaadha. Kanaaf ani kan na yaadessu barbadaa'u biyya kanaati malee yoo nama muraasaati miti. Gaafa Jawaar irratti waa tokko yaaddan gaafa Jawaar irratti waa shira xaxxan wanta itti aanu yaaduu keessantu baay'ee na aara. Maaltu ta'uuf ta'a? Kana booda maaltu ta'a? Yoo kana goone maaltu ta'a? Yoo kana goone maaltu ta'a jettanii gamanaa gamas akka farda akka gaarii fardaatti karaa tokkoon kallattii dhuma tokkoo yaaduu keessantu na yaaddeesse malee. Maa miti waan jechaadha. Kanaaf kabajamoo muummicha ministeeraa Itoophiyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmed nageenyi Noobeelii nagaha barana badhaafamte. Isaafatu harka dhuufneen quufin deebitee immoo Jawaaritti Jawaar nama miiloona meeqa bakka bu'uu irratti otoo ati hin beekin otoo ati hin dhagahin seekuritiin kottaa bahaa hin jedhamu waan ta'eef maal yaaddee akka ta'es uummataafis akka ifa gootu kabajaan si gaafanna kan kanarraa hafe waan itti wal quuxeessinuu fi waan itti wal sodaachisnu hin qabne jechaadha. Jalqabas akkuma innuu jedhe akkuma Jawaar jedhe naa ramada jedheenti kan ramadaniif. Nageenya biyyaatis isa tiksuun barbaachisaadha. Inni waan jiraatiin isinitti jeeqama. Hin jiraatan isinis jecha. Kanaaf ramaddaniif jalqaba. Ammoo waan inni LTV irratti yookiin Facebook isaa irratti barreesseef biyya jeeqaa jira. Kanaaf kottaa ba'a jechuudha. Kun nama daa'ima meeshaa maadhiqaaqaa taphatan. Akkas natti fakkaate. Yoo yaadu taa'ee. Nama kolfisiisa. Nama ajjeesuunis, nama hidhuunis, nama sodaachisuunis ni salphaadha miti. Nama sadda baastan hin beektan, eenyu maal akka ta'es hin beektan. Nama sobee harka isaanii dhahuu waliin harka dhahaa oltan. Nama karaa jalaatiin hojjetee hojjisiisu hin jaalattan. Kanaaf boodas deebi'een dhufa waan ta'eef meeqa gaafadhe si deebi'a. Warra sekuriitii taasisee nan deega maaliif akka maatiitti waa waliin jiraannuuf jecha maatii tokko waan taaneef jecha waan addaa qabaadhe miti waan ta'eef waan jiru nan hordofaa nin gaafadha waan jirummoo akka naan gadi bahee haasawuu nan danda'a jechaadha. Kanaaf Jawaar irraa bu'aa galanni Jawaar kanaan hin deebu Jawaar nama xiqqaa miti. Nama daa'ima qaqaa taphattu biyya bulchaa jirtu biyya gaggeessaa jirtu Afrikaa fuun fakkeenya taane jettanii taasisan jennee harka dhahaa turree isin deeggaraa turree kanaaf deebitanii nutti hin kofalchiisinaa diina gamanaa gamasii jaba baasee nu eegu nutti hin kofalchiisinaa. Kana gochuuf ni salphaadha. Gaagaa amma uummataa kana maraa yoo xiqqaate namni baay'een dhagee jira dhimma kana. Halkan guutuun riifni hin jiru jechaa biyya keessaa biyya alaa waan gochaa jirtu wallaalu keessantu na aarta maraana amma tarkaanfii fudhatamuuf deemu otoo hin taane maaluma akka gochaa jirtan wallaalu. Waa hundaa funitti hin deebi'ame. Nan deebi'a. Nagaatti.